Dhiira hogguu siin jedhan ta takkaa wajji cicciiftee takkumaa wajji takka irraa hortee. Dhiira hoggaa siin jedhan ta afur fuuta sadi fuuta lama fuutu boo. Takka maali? Takka heera dhabaati. Aboo isii taariba isii taariba isinii taariba yaa'uba karaa yaa'uba. Aboo an taariba kiyya hojii deemeetiin fuudheeti jaruma san hunda fidiyoo barbaade. Aboo ati kiyyaa. Aboo nan irraa dabadhu immoo. Kiyyaa. Yoo Kiyyaa. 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 Hay. Boo. Anamo. Anamo. Wallahi waa takka nan gootu wallahi. Anamo. Anamo. Wallahi waa takka nan gootu wallahi waa takka nan gootu. Anamo. Ee si. Boo anamo. Si ee. Aboo anamo. Ee. Boo anamo. Zaaraa fe'ee. Teetii hojii raayeffachuu jirtaa kofaltaati. Gartee laayifii hojii godhuu kofaltaati. Yoo barati yoo jedhamte illee waan itti irra jedhamte. Aboo ati Mee saahiba ammaa keeti jecha jedhamte. Ati saahiba jecha ta'e uumamu takkaan galee. Aboo saahiba karaa sirriidhaa karaa dhugaadhaa. Aboo ati hattuu hojii takkaa dalee deemee. Hattuu haararaa'u hattuu akkamitti. Aboo ati na dhageessa. Yeah. Manni mana kiyya kan itti deemus. Aboo baabaa. Jaartiinis jaartii tiyya. Yoo sodaatte ofirraa dhiisi malee anaa fuudhe. Ati hin fuute ammas bakka rafee bu'uu hin dandeessu. Aboo jaartii. Dhimma sodaa keetii xiyyattee rakkoon onnaqin obboleessa kiyya ati rakkataadha si harkeen hin jira. Rakkataadha rakkataa abbaa Ana iddoo. rakkataadha. Eesii rakkataadha. Baabaa kiyya dubbiin akkanan taatu. Akkam gaafa taatiyye? Hallayyaa hallayyaa. Hallayyaa bu'a anaa bu'a. Dhiirummaa tiyyaan hin bu'a. Dhiirummaan gara nam qabdaa? Dhiirummaan qasni hin qaba abbaan fedhe waan takka Mee nan godhu. wata taa'e. Mee hunda namni tokko feeruzaa biraa waa dhaqu. Ijaan akka biratti haa argu. Feeruzaa biraa dhaqu. Ee abbaa. Assalaamu alaikum. Akkam naga qabdanii fayyaadha xiqqaa guddaan keessan martiin. Arragaa kunoo isaas fideetin dhufe. An dubbii isaa. An eeysaa na fiddee dhufte? Kiyya. Eeysaa na fiddee dhufte? An jaartii tiyya xiqqoo bira hin jira biibii kiyya. Kiyya jaartii tee gartee mi ni beektaa? Jaartiin tee tanum duraati. Jaartiin tiyya ta duraa yoo taate. Jaalattii jibbituus jaartiin tee sanuma. Jaartiin tiyya arras borus lama. San dhimma san sin galchu. Aboo. Ati rakkatii yoo tumamne waliin tumamnaa sin jedhin Aboo jirani. tumamuu an kalee akkaan ta'e anaa beeka. Akkam taate lubbuu taate bakka dalagaa dalaguu si dhorkani. Mana keessa dalagaa dhiisee dalagaa gartee. Bakka dalagaa yoo dalaguu si dhorkan san sodaateeti. Onnee biraa jijjiiradhu abibi. Onnee kamii jijjiiradhu? Onnee biraa jijjiiradhu tana darbiiti. Ati baabaa fi ati maal isa? Ati nama Maali? nama akkam yaadsaati? Ati waan naa taate. Jaartuma dhukkubsatti dila kana guutuu sirra dhukkubsatti sana akkamitti. San dura guyyaan siin maradhu san maa akkas naan hin jenne? Guyyaa kana mareetu. Maaliif akkas naan hin jenne? Natti himteeti natti himteeti jette. Maaliif siin jechuu qaba? Dhufteetuma inni kaameraa keessa naan jette bara. Maaliif siin jee? Keetti rakkate. Akkamiin siin jee? Ati doofaadha mataan qabdu. Booda rakkinaan seenaa hin beektu. Anti yaafummaa maraadhee hin jira huccuu facaasee hin jira. Na dhageessa? Akkan itti nuumaaf bira dhaquus hin qabu. Mee ammaatu nama. Dhaquus dubbiin na qaba. Isii taatu na qaluuf teessi. Na dhageessa? An abbaan fedhee hoo dhimma akkanaa na gaafachuu hin danda'u. Ammallee arrallee borullee yoo harakkattee waa qushaashiin si makamu taate maaltu sodaa tana isa keessa fidime? Baabaa kiyya an kalee lubbuu naaf jedhanii beekan. Akkam si godhan bakka dalagaa si barbaadanii siin jee bara. Makiinaadhaan gartee dhibee taalaal an akkam jee si hima gartee mi xiqqumaan dura beeka dalagaa xiqquma silaa ni beektaa dalagaa gartee an duraanuma shakkee beeka duraanuma duma shakkee onneen tu beeka lubbuun namaa ni beekti. Ni beekta iyyuu. Ganamumaanuu onneen dhaatte ka'eetiin anumaa dalagaa gartee sodaadheetiin. Ati anaaf feeruzaa fuudhe moo? Siif fuudhee if sodaadha. Aboo siitu isaatu akkas godhee. Isaatu akkas godhe. Ati hogguun hojii mari'attu san mataan qabdu sodaan takka illee akkamitti si keessa argamuu dandeessi? Yoom achirratti Awwa ilma dhiiraa wanni mudanne hin jirtu. Kaameraa keessa na mareeta. Tumanaasi tumanii takka ji. Akkamiin tumnaa? Tumamnu hojii tumamnaan siin jee gaafa san illee. Sodaa akkanaa si keessatti argamuu hin qabu. Amma dhaadannoo biraa jira akka bira jira. Dhaadannoo biraa anattaa dhaadatanii arafee inni jira lubbuuni. Anattaa. Reemaa dhokotta. Ani eessatti hin dhokodhe jaartii xiqqoo bira hin jira. Mee maan dhaqii manas. Niin dhaqa boruun dhaqee si garsiisa. Mee Ana rafee miti gana dhala abbaan kiyya yoon dhaquu baadhe. Dhugaa waaqaa akka mana sana hin dheenye. Yoo nan dhaqee waan fedhe san hana godhanii dhaqee sin garsiisin feeruzaa biraan arafaati miti. Arras borus. Mee wallaahi. Wallaahi billahi. Aboo yoo ati mana san dheeyxee na jaa baate. Yoo nan dhaqee tumamus dhiira boon. Dhiirattuma dhiirattuma. Na dhageessa jaartii tii agartee ma jaartii tii jettami waan jaartii keessaa achi ba'e salliinni gurra si yaa'in. Awoo salliixaa mitiiti. Oowwan. Fedha naana qalani na Oo dhaggeeffadhu. dhageessa. Boo ijoollee isaaniitiif kafeetii waa fidi. Horii fi numaaf miidiyaan qophaa'anii amma ni beekaa dhagaree. Ati mataan qabdu boo. Dhageeffadhu bilbila ni ilaali ni bane bilbila ni cufadhe ni bane miiseejii isaanii odoo rabbi si garsiise hin dubbatu. Adaan kaleewu. Anaafis akkasii dawwaluu jiran habiibi. An isaan hin sodaadhu niin kabaja malee. Hin sodaadhu niin kabaja malee. Abbuma fedhee hin sodaadhu. Abbaa fedhee laa mataa gadi hin qabadhu. Awoo kiyya dhageessa. An amma dubbii Ati mana sodaachisuu deemta moo rakkina qabdaa akkamati? Rakkina. Na sodaachisuu deemta moo sodaatee san na keessa fiduu deemta? Sodaa dhaggeeffadhu namni kun ilmi namaa beekan ni beekta. Waan irra gootaa ta'e waan irra gootaa jira. An amma karaa irratti an gootan ta'u ma ni beekta. Maan gartee mee namni ma ni beekta maan gorsiin faa siin jaa. Dhageessa. Maalan gorsinee guyya san? Maal gorsinii an karaa dhufaa haala kana gartee ni sabaaxxana fakkaataa baran. Ni sabaaxxa. Taphattu wanta taphattu. Boo marii si wajjin taa'ee akka ilma dhiira si wajjin haasee boo jaartii dhoo isaatiin Akkoo qabaanii ilma dhiiraa jaartittii irra jaartii irratti fuudha inni so. Jaartii irratti hin fuune bara. An duraan hin fuudhe bara. Fuune kiyya duraanii bara. Bare dhoo isaanin isii fuudhe bara. Dhoo isaa tanarraa hin achi si baasaa hin jeen obboleettiin. Dhageessa. Dhuguma rabbi dila kana guutuu dila ishiin akkana gartee insha Allah aboo ishiin ada amala kee beetii daan dhiira jala deemte gaafatti. Ooy wanni akkana waan arafeen qaqqabanii mi hangaafasis numan jirre malee abbaa fedhe muka kaayee ofirraa dhorka. Ree yoo Abbaa fedhe. Yoo ammaree utaaltee dhugaarratti haa. Amma kara tokko illee itti boon argee isiin jaartii xiyyaanaati itti dhaqee nuumaafii fi soorii jettu sanillee bira dhaqee tumamus tumee yoo na tumanillee akka fedhe ta'ee anaa si garsiisa hin rakkatin ati rakkataa rakkina akkanaa kana narraa dhiisi obboleessa kiyya ani fiifuu akka kaanituu biliileetiin jira yaaddee la kana hin jiru garta yaada guddaa keessa hin jira hirriibatti hin jiru. Aboo ati yaa obboleessa kiyya nama yaadu fakkaata malee daan duwwaa yaadda boo. Aboo an yaadee dhiisee ati akka kiyyatti hin yaaddu. An sii miti ati anaa miti akka feete yaadi haasawa akkanaa narraa dhiisi natti hin illee deddeebin. Amma dhageessa. Hayyee tole maal yaada maali qabda? Hayyee an amma akkamittiin dalagadhamee mala haa himee akkamii. Feetu dalagadhu feetu sodaattuu ta'i dalagaa irraa deem bo'an bakka dalagaa xiyyaati feeruzaallee ni beekti. Numaafillee naa beekuu baatu isiin akka fiddu niin beeka aadii na biratti waa takka rakkoo hin qabu. Dhufanis waa takka nan godhan arras borus isiin jaartii tiyya jeetiin qomadhaadhee as ba'a anaa fuudhe. Wannummaan ati rakkina. Amma saahiba hundee seenaati hogguu. Saahiba hundee seenaa taanaan gaa tumame wajjin saahiba hojii tumamani. Saahibni badaa ta'us tolaa ta'us hojii tumamani cafaqame habiibii Ta'ee namni nyaate. Hafukkee saraa kaasee. Amma dhugatti dila kana nyaatteetuma ishii san zanqe takkittii sanuu zanqattee tanarratti tarkaanfatte. Nyaatteeti. Reera duraan Yoo andan nama dalagadhee- Yoo sodaatin duraan maal dhokoystaa? Maal dhokoystaa? Maal dhokoystaa? San walii galtee teenyaa bara. Alaa walii galtee miti. Maal hayyee duraan sodaattu mi gaafuma fuufsan gartee ni beekta. Dalagaan buleettee. Ilmi dhiiraa dhaggeeffadhu. Dalagaan buleettee ka jaartii bunuu miti. Maaliif gartee kallattumaan gartee an fuudheetiin jira jaartii biraan hin qabu maan San siin natti himaa duba. Isiin haa natti himtu. San bar dhimma keetii miti. Amma dhimma kee dikee keessan deddeeminiiti habiibi. Anna dhageeffatta. Dalagaa tee sodaa takka malee dalagadhu mataa ol qabadhu. Yoo isaan sit dhufamanis firraa dhoorki. Yoo si tumanis fenna yaami. Si bira hin jira. Haa kamallee sin geessa. Tumameetti naa kafa dhagaa. Akkam taate? Alaal tokkicha dhufee na barbaade. Afaan cabsi. Afaan cabsuu akkam nama tokko si dhufanii dhalaan atis Yemen jirtaa maallaqa si bitanii maallaqaan dhalaa. Maallaqaan yoo si bitanii atis maallaqaan biraa dhoorkee hin jabri. Sawa waadda see namaa seenuu jechuun akkam jechuudha Aboo beektaa? waadni akkam waanni jaarsa jaartii lamaatii hojii waada amma kana hayyutu. Amma gaa waada jaarsa jaartii lamaa yoo seenuu baatte anaaf firaa dhoorkan siin jee. Ati firaa dhoorkutaa? An firaa dhoorkuun hin danda'a. Ana amma lubbuuti. Yoo ati diddees yoo ati diddee boo na dhaggeeffadhu an hanjama akkana naan hin taphattuuti. Yoo ati diddees hamzeen faallee ni jiran. Hamzeen faallee ni jiran. Ayyee. Na bira ni dhaabbata yoo ati diddius annis firraa dhorkuun hin danda'amu. Aboo jaarsa jaartii lama bira dhaabbadha reema. Awoo na bira dhaabbadhu siin jee bar si rakkisutti hin jiru caljii dalagaa tee dalagadhuun siin Odoo jee. dhiirtii dhaggeeffadhu laal odoo akka dhiiratti jaartii takkitti irratti namni gartee si barbaade lubbuu tanaan si baasa si duuba An lubbuu dhabeetiin gara dura si sumaa'uu deebise boo gaafaan biyyaas deebi'u. Boo'anaa soo jira san dhiisa. Ati boone raftee maal ati waa'ee teetiin manattuu hin kaasin hamzee baay'ee hamzee ba'a. Eenyu? Dhiirti hamzee ba'aadha. Eenyu? Kadha'ee dhaame. Ani rafe. Ati rafte yoom takkaa miidhamtee beekta amma tara tana garuu qoricha sii gosuuf ta'an jirri. Quba Ada. qabaadhu beekta biibi fitti hin rafin. Saniif arra akkasitti tannaa. Arraa mi arraa fi kaleen arraa dhiisiiti. Naaf keessa. Dalagaa ta'e sirnaan dalagadhu obboleessa kiyya mataa nan dhukkubsini. An akka kaanittuu beerri mataa nan dhukkubsee jira. Mataa nan nyaatin. Sammuun qabdu. Ati daan nama kanaati daan. An nama akka fedhe haa ta'u waan ana ta'eetiin jira dhaatee amantaa tumaa Ree saba kaa kana guutuu bar lillaahi rabbii soo deemu jira. Boo feetu lillaahi ta'i ji. Feetu waan feete ta'i. Erga itti seente dhiirtiif duuban deebitu. Badii ta'us galmaan geesseeti, tolcha ta'us galmaan geesse tulluu ifarra achi baati. Anaan. Awoo dhageessa. Aboo ati ilaali beektaa. An sichi sirratti sirra naa barnoota. Wooma sichi gartee wooma jaartii gartee nin fuudha ju'uu fi dhiira nin fuudha jettuu fi kana biraa. Barbaada gartee waan Ati jaarsa jaartii lama qabu akkamitti jidduu seenta mataan eessa isa kute duraan maa hundee hin siin jalaa guyya san viidiyoo san keessatti obboleessa kiyya yoo booda rakkachuu teessi yoo booda waan akkana yoo booda na hojjetu mamuu Yoo baran. ittiin seenaniin siin jee. Aan nama taphatu ni taphatta aan ni taphatta fakkaatti bira gugu. Taphni taphaa fi dhugaan maalii beektan? Taphaaf dhugaan hin beekaa. Adda baasii adda baasii. Laalli beektaa tokko kokooflaa. Afaan dhiiraa keessa arrabni lama hin jiru. Aboo tokko kokooflaa dhugoonfatu jira jee. Tokko gartee hasafaatu jira yeroo hedduu. Hayyaan gaafa san safaa taane sitti Si malee dubbate. saayibboota kiyya hedduudha ni safaatan hedduu safaatan. Walleen ilkee addirri yaatanaan warra gartee waan ni seensaa. Eh? Aboo Anaa mitiiti. Amma Nama biraa barbaadde dhufa ani akkasii. ableetii bitadhee jira baabaa kiyya. Yeman keessatti namni isaan Ati harkaan nama biraan horkisuu sibiilaa fi Aboo harkaan nama dhibba fidaniiti saayibaa kiyya wanni karaa jiru. Baasoo guutanii deeman silaa garte akkasin jettu. Ati isaan ijaa garteeti akka dhalatte iyyee ol deebite duuba mana keessa. Eenyu nin fiige. Maa ulaa dura hin dhaabbatin yoo dhiira taate. Eessa ulaa dura akkamittiin dhaabbadha maraataadha fayyaan qabaan dhimma kee dhimma nam tokkooti iyyeetiin hallayyaa bu'a qarree Amma seenaa. mataa akka ol qabadhu deema rafee si jira rallee burullee. Amma dhugatti yoo Immoo. guyyaa tokko jedhame mee guyyaa tokko jedhame bideera. Eenyu na hidha? Eenyu na hidha? Eenyu? Maalirra na hidhan? Eessi biyyi jiru dhimma irraa fateeti. Biyya jira biyya namaa jiraannu immoo biyyi namaa bar seera mataa isaa danda'e qabdi. Seera mataa Kan eenyu sossobu? Seera kam? Haa obboleessa ati sodaa taate. Dhageessa sodaa aboo sodaa. Yoo ifi sodaattee nama ka sodaattu taate. Gosaati. An eenyutti ni godhame? Natti gogodhu jirta dhageessa. An sitti fi hin godhu. Nuumaa fi sooriis bira dhaqeetiin si garsiisaan siin jeeban. Aboo dhageessa ati dhageessa an amma hallayyaa na buuftee jirta an hallayyaa bu'eetii. Hallayyaa obboleessa keetii jecha yoo buute. Aboo obboleessi odoo ifii nyaateetu garatti hin quufin takka nyaatee quuftee beektaa nama nyaatee fakkaata. Boosiin na nyaachisee na oolchu jira. Eh? Siin na oolchu jira. Rizqii rabbii kan. Dhageeffadhu hogguu namni kun beeki nama nyaatirraa beeksisaa beeku fuullarraa ifaa. Gartee. Fuularraa ati siin jiru anarraa siin jiru boo dhaggeeffadhu. An bara. Ati yaadaa sirraa fixeeti rafiiti uuma kee dalaguma tee sanuu An dalagadhu. hanga kiyya bar niin beekaa bara. Hanga kee yoo beekte usii hanga keetiin jiraadhu ree. Hin seenin waa'ee kiyya keessallee. Waa kiyya hin seenin. Hin seenin. Eenyu na qinaa seenin na dhufee jaalati barreessu dhufee. Oo shuf. Jaaladheessu dhufee. Hokko waan ijoolleen sodaachisaniiti. Mana amma dhageessa keessattuu mana isii gana geesseeti. Garteemi mana sinna yaamteeti. Isiin amma viidiyoo san gartee bara amma ganaa Habibi. Qarree konkolaataa. Hin sodaatin Habibi eeyyati. Anaa jira. Dhageessa. Kufuun kee nafu, tumamuun kee nafu, tumamtus. Hattuu wajjin dalaguu mannaa agabuu yoo nuti egartee seenaan qaban agabuu. Hattuu sanii isaatu. Awaan hattuu san taheetiin obboleessa kiyya. Ilmaan kiyyaas galfadhee nagaan masruufa jira. Ilmaan kiyya isiin naa jiraachuu jira. Ilmaan keetii galfattee. Galfadhee isii maallaqa na kanneen jaartii koo na kan. Miskiititti duraan ilmaan garaa jala kaattee raftu. Miskiintitti ilmaan garaa jala kaattus, duyda kaattus, bakka feete haa kaattu. Sun dhimma keetii miti. Sin laalattu dhimmi akkasii. Ilmaan kiyya anaa jiraachifata. Akkanti jiraafachuu anaa beeka. Anaa fuudhe isaanis garuu immoo akka bakka tana mufiin nu iddoo hin dhufne. Maaliif yoo naan jette? Eenyu naaf Anaaf ati walitti xaaruun Bo'aati taatu. walitti dhageessa. Bo'aa tun dhaatti malee dhageessa dhageeffadhu malee. Bo'aa dawwiin nu dhaadattu sun sii jecha dawwiin nu dhaadattu an abbaa fedhen firaa dhorka. Abbaa fedhe akkatti fannisee. Aboo ati wasakaan siin jetti. Awwa wasaka. Ibladdaa tuu gartee bokkisuu kan xarra xarra barra barrii kana gartee mee. Wallaahi si albaasan maqaa rabbii duuba si jedhaniiti saddeet. Eenyu faan na hidha? Ximtu godhaniiti. Eenyu faan na hidha? Aboo baala. Awwa yoo nama na qopheessites kana lafa kaatta malee. Eenyu an nama dhageessa an nama namatti hin qopheessu bari fiibii jira. An haqarratti lola malee ammas waan cibbuu. Aboo haqarra silaa lolte guyyuma sanurraa dhaabbu naan jetta Gartee obboleessa ati ati gartee namni beektaa nama beeraa keessa ol fakkaata. Nama beeraa keessa. Ane? Waa bilaashii miti. An beera keessa ollaanuun fuudhe beekadhu. Sirrii ni beektaa. achi Bakka tana fudhattaan? Nama achi Aboo ati beera sanuu quban qabdu jii. Namni na cafaquus hin jiru. Ree Suman dirqama cafaqee. deemeetiin odoo Awoo ati booru bakka dalagaa san oolte. Na oolte. Dhaggeeffadhu odoon taan gartee mana keessaa onnee kiyya lubbuu kiyyattee qonqona utuu jettu tabiraa fuudhee daan odoo isin nan beenye deemee tabiraa fadhan. Sun jaalala gaa sin nama. Sun jaalala. Jaalala jaalti kana jira boo kun cibbuudhaati. Cubbuu boo wayiin miidhee wayiin sallame. Aboo miitee jirta miitee isaan bira kuttee na miite ani. An tana keessan ni waan akkana keessan beekan. Ati waan akkanaa keessa beekuu baattu guyyaan siin mari'adhu san maa tole naan jedhe. An marii ni beektaa. An fartaleexattiin si beekaa ni beektaa takkittii san qofa gartee miskiittii san qofa hojii jirte jeeseen gartee sanillee wal si wajjin deemee laffee qabnee agartee sadarkaa fi nutti goonee beeka. Hayyee. Ta'u haa ta'u har'a immoo deebiteetii inumaatu daalacha kaatteetii daan nuti kana kanutti nimin jira kana guutuu iccitii bulfattee guyyaa keessa namatti si dabala gartee jaarsi dhoo isaati har'asi gartee. Awoo habiibii, sodaan akkanaa tun dalagallee sokottiyyi. Akka dalagaan dhabne yoo feete. Laal. Anaattuma maatii meenuma afaan hawaa takka na godhan. Dhageessa dhageessa.